Maqaa Abbaa, kan Ilma, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqa tokko. Ameen. Maatiiwwan Waaqayyoo akkasumas ijoolleen haadha keenya qulqulleetti Maariyaamii, maqaa Waaqayyoon akkam jirtu? Ameen. Waaqayyoon Abbaa keenya nu eegee torbee torbeen nu naannessee dubbii sagalee isaa akka dhageenyuuf akka dubbannu Waaqa nu eeyyameef galanni qubaan bara baraan isaaf haa ta'u. Egaa saba Waaqayyoo torbee darbee yaadanna yoo ta'e barumsa keenya keessatti waa'ee darbaa darboon maal akka ta'e, ka'umsi isaa maal akka inni fakkaatu, kana hundumaa yaada tokko tokko kaasnee kanarratti yaada wal jijjiiraa turuun keenya ni yaadatama. Egaa akkuma yeroo mara irra deebinee dubbanne darbaa darboon mana amantaa keenya keessatti hiika guddaa kan qabu, mana amantaa keenya keessatti qofa miti. Namni kitaaba qulqulluu dubbisu, namni kitaaba qulqulluu baratu kamiyyuu yaadota tokko tokko bakkeedhaa ka'anii dhufan, yaadota tokko tokko yaada keenyaa ol ta'anii beekumsa nuti qabnu olitti gaaffii guddaa nuti ta'an kana mataasa iddootti darbaa darboon deebii gahaa laatu ilaalee hubatee kanaan beekumsa mana amantaasaa cimsachuu ni danda'a waan ta'eef egaa jechi darbaa darboo jedhu kun hiika bal'aa kan qabu, qooda bal'aa kan qabu ta'usaa gonkuma anaaf isin biratti wanta dagatamuu hin malle ta'usaa kana jala murree qabachuun barbaachisaadha. Egaa erga kana ta'e inni guddaan darbaa darboo keessatti darbaa darboon sirna mana kiristiyaanaaf shoora inni argamsiise maali kan jedhu. Egaa waa tokko yeroo kaasnee dubbannu wanti sun faayidaa waan qabuuf bu'aa inni argamsiise ilaallee dubbanna jechuudha. Kun immoo bu'aa guddaa argamsiiseera. Bara amma keessa jirus ta'e bara duukaa bu'oonni turanii dubbiin darbaa darboo kun hiika guddaa qaba. Gara fuulduraatti waa qabxii tokko tokko kaasnee ilaaluudhaaf yaalii ni goona. Isa dura garuu wanti nama ajaa'ibu duukaa bu'oonni tajaajila eegalaniillee otoo isaan waggaa 20 hin deemin qormaan isaan mudate waan salphaan turre. Haa ta'u malee qormaata kanaaf kan isaan fala kaa'an, hiika kaa'an darbaa darboo kanaan dura ture sana caqasuun, sanatti fayyadamuun tarii kanaaf yaada keenya kan nuuf cimsu caqasa kitaaba qulqulluu keessaa hojii duukaa bu'ootaa boqonnaa 15 lakkoofsa 6 hanga 29 yoo irratti dubbisne sanarratti bara tokko duukaa bu'oonni akkamiin maatii Israa'el akkasumas warra Oromoota jedhaman warra amantii maleeyyii turanii gara jireenya kiristiyaanummaatti waamaman waliin gaafa rakkoo guddaan uumame, gaafa walitti bu'iinsi guddaan yaadaan wal dhabuun guddaan mana qulqullummaa keessatti uumame haala bartoonni jecha darbaa darboo jennu kana bu'uura isaa kaasanii haala isaan itti amansiisanii yaada sana tokko taasisan achirraa bal'inaan argachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf namni achirraa bal'inaan dubbise waa'een darbaa darboo maal akka ta'e deebii gahaa in argata jennee amanna. Egaa erga kana ta'e namni tokko yookaan immoo sabni tokko aadaa hedduu ni qabaata yookaan immoo aadaa mataa isaa ni qabaata. Fakkeenyaaf aadaan uffataa jira, aadaan nyaataa jira, kanneen kana fakkaatan haala inni aadaa isaa ibsatu sabni tokko ni jiraata. Akka jireenya kiristinaatti gaafa laallu fakkeenyaaf nyaatumarraa yoo kaasne wantooti nyaatamaniif hin nyaatamne maal maal akka ta'an kitaaba qulqulluu keessatti Museen bal'inaan nu barreessee jira. Haa ta'u malee kanaan alatti waa'ee uffannaa yoo ilaalle uffannaan keenya kana kan jedhame barreeffamee tarii kitaaba qulqulluu irraa dhibuu ni danda'a ta'a. Uffata irra uffachaa jirru yeroo gammachuus ta'e yeroo gaddaa kun eessaa dhufe gaafa jennu barsiifata yookaan immoo darbaa darboo kanaan dura ture irraati kan wal qabatee dhufe ta'uusaa adda baafachuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf tokkoon tokkoon keenya gaafa gaddaa uffata nuti uffannee gadda keenya ittiin ibsinu ni jira. Yeroo gammachuus ta'e yeroo ayyaanaa uffati nuti uffannee baanee ayyaana keenya yookaan immoo waaqeffannaa keenya gaggeessinu jira. Kun hundumtuu ka'umsi isaa maalii jennee yoo gaafanne tarii barreeffamaan akkasii kan jedhu nuu taa'ee hin jiru ta'a. Darbaa darboon garuu wanti kun baroota dheeraa lakkoofsisee arra tokkoon tokkoon keenya bira ga'eera. Kanaaf egaa jireenya keenya keessatti darbaa darboon gahee guddaa qaba.
kitaaba qulqulluu keessatti iddoo olaanaa qaba jennee kan dubbannuuf kanaaf. Sila yaada tokko kaasneerra. Yaadi kun maa inni yoo jenne beektonni yookaan immoo bartoonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos darbaa darboo caqasuutiin namoota rakkoon irratti uumame sana yookaan immoo namoota yaaddoo qaban gaafa isaan amansiisanii darban jira. Fakkeenyaaf yoo kaasne wangeela Maatewos boqonnaa 2:23 irraa jecha tokko ilaaluu dandeenya. Akka fakkeenyaatti kaasuu dandeenya. Jechi kun maal jedhaa? Afaan raajotaatiin Naazraawii kan jedhame sun akka raawwatuuf. Egaa waa'een seenaa kanaa bal'inaan yoo keessa galuu baanne gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalatee dhalachuusaa Heroodis yeroo dhaga'e sabaa sagal galateeffatanii waa'ee mucaa kanaa deebi'anii akka isatti himanii ergee tureedha. Haa ta'u malee isaan gara biraa galaniidha achirraa. Akkuma gooftaa arganii harka kaa'aa erga laataniif booda sabaa sagal gara Heroodisitti hin deebine. Kara biraa gara biyya isaaniitti gaafa isaan galan Heroodis dhagee gubatee tureedha. Kanarraa kan ka'e daa'imman hedduu akka yeroo tokko iddoo tokkotti walitti waamee walitti qabee akka inni isaaniin fixe akka inni qale barumsa keenya kanaan duraa irratti kaasineerra. Ta'us garuu wanta asirraa qalbeeffachuu qabnu otoo daa'imni kun hin du'iin ergamaan Waaqayyoo halkan Yoosefitti abjuun itti mul'ate Heroodis lubbuu daa'ima kanaan barbaada. Daa'ima kana ajjeesuu barbaada waan ta'eef haadha isaa waliin deemi gaafa ittiin jedhu Yoosef haadha keenya qulqulleetti maaramii gooftaa fi akkasuma Saloomeen gara biyya Misiriitti akka isaan baqatan kitaabni qulqulluun dhugaa nu ba'a. Kana ta'etoo jiru garuu gaafa Heroodis du'u lubbuu daa'ima kanaa kan barbaadu Heroodis du'eera haadha isaaf daa'ima kana fuudhii gara Israa'elitti deebi'i gaafa ittiin jedhu ergamaan Waaqayyoo bakka abbaa. Arkeelaawos kan jedhamu mootii ta'ee ture waan ta'eef gaafa inni mootii ta'u Yoosef haadha keenya qulqulleetti maaramii fi gooftaa fuudhee gara Israa'elitti otoo hin taane gara Naazireetitti akka inni deeme achirraan arganna jechuudha. Kuni maaliif gaafa jennu akkuma mata duree kana caqasaa jiru afaan raajotaan Naazraawii jechi jedhamu akka raawwatuuf gara Naazireetitti adeeme jechi jedhu jira. Saba Waaqayyo iddoo kanarratti wanti guddaa qalbeeffachuu qabnu jecha kana eessarra jiraa yoo inni barbaanneen arganu. Kitaaba qulqulluu keessaan argannu haa ta'u malee kitaaba qulqulluu irra waan hin jirreef hin jiru hin jechisiisu hin fudhadhu jechi kun nan amansiisu jechuun hin danda'amu. Maaliif yoo jenne egaa kanaan dura seenaa kitaaba qulqulluu keessatti baroota adda addaa Israa'eel gaafa isaan biyya Oromiyaatti boji'amanii deemanii kitaabolee hedduun gubataniiru keessumaa yaadanna yoo ta'e. Bara 586 dhaloota gooftaa duraa Israa'eel biyya Baabiloonitti gaafa isaan Naabukadanatsoor mootii jedhamuun gaafa isaan boji'amanii manni sagadaa inni jalqabaa manni qulqullummaa inni jalqabaa akka inni gubate hundi keenya seenaan beekna. Haa ta'u malee mana qulqullummaa qofa biti kan gubate kitaabolee raajotaa hanga baroota sanaatti barreeffamanii turanii kun hundumtuu jalaa gubateera. Kanaaf egaa. Kitaabna gubatu malee jechi jalqaba barreeffame garuu hin badu. Jechi sagalee Waaqayyoo yookaan immoo sagalee Waaqayyoo jalqaba barreeffame kan raajonni dubbatan kan raajonni raajanii yeroo isaa eegee raawwata malee gonkumaa boodatti nafu. Namni balleesseef hin balleessu. Maaliif sagalee Waaqayyoo dhugaadha waan ta'eef. Sagalee Waaqayyoo harka namaan kan badu sagalee Waaqayyoo harka namaan kan itti dabalan otoo hin taane sagalee Waaqayyoo ni qulqulluun. Dhalootaa dhalootatti darba. Haa ta'u malee yeroo sana raajichi Ermiyaas wanta kana caqaseera. Arra yoo kitaaba raajicha Ermiyaas keessa barbaanne yaada kana hin argannu. Maaliif gaafa jennu wanti kun bara sana keessa akkuma isiniin jedhe yaadi kun kitaabota jalqaba gubate keessa kan haqamee bade keessaa tokkodha. Haqamee badu malee garuu yeroon isaa gaafa ga'u Waaqayyo kara beekuun icciti kana ibseera. Israa'eel garuu bara dheeraadhaaf jecha kanatti ni amanu. Jecha kana ni fudhatu. Sagalee Waaqayyoodha waan ta'eef beeku gurraa qabu waan ta'eef akkatti barataniiru waan ta'eef Israa'eel bara dheeraadhaaf sagaleen kun jiraachuunsa isaan sirriitti ni beeku. Haa ta'u malee sagaleen dhugaan kun immoo yeroo isaa eegee gaafa raawwatu akkuma amma dhageenye afaan raajotaatti akkuma dubbate
yookaan makkuma dubbatame jechi naaziraawii jedhamu akka raawwatamuuf gooftaan gara naaziraayitti adeeme jedha. Egaa akkuma amma kaasaa dhufne jechi naaziraawii jedhamu akka raawwatuuf kun jecha naaziraawii jedhamu kana Israa'el bara dheeraatiin darbaa darboon wal harkaa fudhachaa dhufani malee kitaaba qulqulluurra jiru barreeffame. Garuu bara tokko barreeffamee ture badeera isa badee baroota badee keessa kan jiru kaasaa jirra amma kitaabarra jiru jennee kan dubbannu erga kitaabni gubatee inni jalqabaa gubatee badee bifa haaraan erga qophaa'e booda kan jiru waa'ee sanaa kaasna jechuudha. Haa ta'u malee Israa'el kana darbaa darbootiin wal harkaa fuudhanii dhala dhalatti dabarsaa bara dheeraatti lakkoofsisaa hanga dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka ga'u taasisanii. Jechi waaqayyoo dubbate sagalee waaqayyoo jedhe gonkumaa hin hafu waan ta'eef otoo raawwatamiin hin hafu waan ta'eef guyyaan sagaafadni ga'u wangeelaa Maatewos egaa jecha kana nuu caqasee gocha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos godhe biyya Misirii deebi'ee gara biyya Naazireetitti adeemuusaa waliin qabeenuu kaasa jechuudha. Kana qofaan waa baay'ee kaasuu dandeenya. Fakkeenyaaf Ibroota boqonnaa 12 lakkoofsa 21 kitaaba qulqulluurraa dubbisuu ni dandeessu. Akkasumallee lammaffaa Ximotiyoos boqonnaa 3 lakkoofsa 8 achirraa ilaaluun ni danda'ama. Jecha tokko yoo itti daballe bara tokko falfaltoonni jedha yookaan immoo xanqwaayoonni jechuudha Musee rakkisaa turaniif. Waa'ee maqaa isaanii kitaaba sana irratti Musee ni caqasna. Qulqullichi Phaawulos garuu ni caqasa. Fakkeenyaaf Iyyaaneesii fi Iyyaan Beres jedhee caqasa iddoo sana irratti. Egaa ergaa Phaawulos keessaa kan argachuu dandeenya. Maqaa jaroota falfaltoota ta'an kana yookaan immoo xanqwaayoota ta'an kana warra moortuu kana maqaa isaanii Phaawulos caqaseera. Museen garuu barreessee dabarre Phaawulos eessaa fide jecha kana maalirraa dhagee yookaan immoo eenyutu barsiise yoo jenne akkuma kitaaba qulqulluurraa seedaa isaa dubbisnu namni kun miila nama Gamaaliyaal jedhamu jala taa'ee seera kakuu bal'inaan nama baratedha. Seera Ibrootaa beeka jechuudha. Seera Ibrootaa qofa miti. Kallattii hiikkoo Ibroonni kitaaba qulqulluutti hiikan seenaa isaaniitti hiikan haala amaleeffannaa hiika isaaniitti laatan kan hundumaa Phaawulos miila Gamaaliyaal nama jedhamu jala taa'ee barate waan ta'eef sirriitti hiika kakumofa hundumaa ni beeka. Amma yeroo baay'ee gaafa jechuu tokko tokko ka'u namoonni kan isaan rifatanii fi jecha sana akka sanatti hin baranne hin dhageenye kitaabni qulqulluun aadaa mataasaa qaba barsiifata mataasaa qaba. Amma namoonni keessumaa addunyaan naannoo warra lixaa yookaan immoo warra pirootestaantizim jedhamanii beekamanii yeroo baay'ee kan isaan falmee kaasaniif haala amaleeffannaa warra Ibrootaatti hin guddanne kitaaba warra Ibrootaa sakatta'anii hin beekan barsiifata warra Ibrootaa sakatta'anii hin beekan garuu kitaaba warra Ibrootaa ta'uu ilaallee haala hiikkoo isaanii ta'uu ilaallee waan baay'ee keessaa argachuu dandeenya waan baay'ee hubachuu dandeenya. Keessumaa manni barumsaa adda barsaffaa kan jedhaman jira. Fakkeenyaaf mana barumsaa adda barsaffaa jechuun yaabinnaa timirti beetisa jennu amaariffaan jechuudha. Biyya Israa'el keessatti manneen barnootaa gurguddaan lama turaniiru. Isaan kun seera Ibrootaa gadi fageenyaan kan barsiisan. Kana qofallee miti namoota Taalmuud kan jedhamanis jiru. Fakkeenyaaf kitaaba Taalmuud kan jedhamu irratti yoo ran ilaallee kitaabni kun amantii saba Israa'el qofa miti kan inni caqasu. Amantii seera isaanii wajjin kan wal qabate aadaa seera isaanii wajjin naqee kan wal qabate. Kana lamaan wal bira qabanii barsiisu yeroo baay'ee jarroonni sun. Kanarraa kan ka'e Taalmuud matsaafedha. Kitaaba Taalmuud jechuudha tarii egaa afaan Oromiffatti kallattiimaan yoo hiikni. Kitaabni isaanii baay'ee seerri isaanii garbalee cimaadha. Haa ta'u malee qulqullichi Phaawulos seera Ibrootaas barateera. Hiikkoo kitaaba haala isaan itti hiikan haala isaan ittiin bartoota barsiisan bara dheeraaf akka isaan itti barsiisan kana hundumaa hiikkoo isaanii beeka. Kallatti isaanitti hiikan beeka. Kanaaf tooftaa hiikoo wallaaluu irraa kan ka'e gaafa yaadi tokko ka'u namoonni dafanii yaada falmii kaasu. Yaada sana kan falmu yaada sana faallaa kan ta'e kaasu. Kun maalirraa dhufe gaafa jennu haaluma adeemsi nuti kitaaba qulqulluu ittiin beeknu aadaa kitaaba qulqulluu nuti itti beeknutu
baaye olarra fagate jira wan teef hubannon nuti kitaba qulqulluratis qabnus akkuma san olarra fago wan teef jechuma jecha fuudhani iddooma sanarra kallattiima kitaba sana dubbisani haala sanaan adeemu wan teef yeroo baaye irra fagaata ittin dhiyaatu fagoodha ammayyuu waa'ee kana bara dheeraa lakkoofsisee dhufe wan teef kana gadi fageenyaan baruuf darbaa darboon baay'ee murteessaadha bira qabnee yoo laalle malee waliin wal simsiisaa yoo deemne malee kitaabuma qulqulluu arra jaatamii jaa harkatti baannee deemnu keessaayyuu gaaffileen ka'an waan salphaa miti waan hedduutu ka'a kana hundumaa yeroo deebidhamne ofiima keenya joonjoomnee gaafa dhiisnu jiru nama gaafannu yeroo wallaallu jiru lafarannee waaqeffannus gaafa rannee gaafannu namoonni sun akka qoosaa wayitti gaafa isaan nutti deebisan jira kana yeroo baay'een dhageenya kara fakkee gaafannee deebii kana nuulaachuu didanii maa inni fakkeenyaaf weedduu weeddotaa kan jedhu weedduu weeddotaa kan Salamoon barreesse weedduu weedduu caalaadha gaafa laallu irra isaa keessa gaafa gallu garuu ilmi dargaggeessi tokkoof shamarri umuriin ishee gara ga'umsaarra geesse yookaan immoo sadarkaa umurii ga'umsaarra gaafa geessu lameen gidduu yaada isaan wal jijjiiran haasaa isaan waliin haasaan waan dubbatu fakkaata gaafarra keessa ilaalamu namni foonii kana hiikkachuu hin danda'u akka yaada mataa isaatti hiika waan ta'eef iccitiin kitaaba sanaan galuuf maaliif waanuma nuti qabannee deemnuun miira nuti keessa jiru nutti hima kitaabni sun gaafa laallu irra keessa iccitiin ni qabu garuu fagoodha yaada ni qabu garuu fagoodha kanarraa kan keessumaa akka barsiifata mana amantaa keenyaatti maal jedhama weedduu weeddotaa namni umuriin isaa waggaa 60 gadi ta'e akka hin dubbisnee sababi isaa maaliif gaafa jennu sagalee waaqayyo gonkumaa yaada fooniif ilaalcha fooniin walitti hidhatan qabu walitti dhufeenyan qabu jechuudha akka yaada fooniitti nanii ka'e yoo jenne kufaatiidha inni garuu akka sagalee waaqayyo jedhutti abbootiin beektonni qulqulloonni hafuura waaqayyoon geggeeffamanii barreessaniidha kitaaba qulqulluu gaafa laalu pheexros kanuma jedha haa ta'u malee isa isaan hafuura qulqulluun geggeeffamanii barreessanii anaaf isin immoo hiika fooniin akka yaada mataa keenyaatti akka barmaatileetti hiikna jennee yoo yaanne kun gowwummaa isa dhumaati yookaan immoo gabamuraan gowwummaan kana caalu addunyaa kana keessa hin jiru garmalee gowwomnee jechuudha kanaaf kitaabni qulqulluun hiikkoo mataa isaa qaba adeemsa mataa isaa qaba namni akka yaada mataa isaatti akka hin hiikne kitaabni qulqulluun jala muree hin dubbata yaada namaatiin hin dhufne waan ta'eefidha fedha namaatiin hin dhufne gonkumaa eenyuyyuu akka yaada isaatti hiikuun isaaf hin malu jedhee yeroo baay'ee qulqullichi Pheexros hin dubbata kana ta'ee too jiru amma bara keenya yoo laalle anaaf isiniif gaaffii guddaa kan nutti ta'u namoonni jecha irra isaa keessa qofa dubbisanii yaada mataa isaaniitti dabaluun akka barbaadan kitaaba qulqulluu hiikanii nama gowwomsuudhaaf gaafa yaalan waa baay'ee argina kun garuu sagalee waaqayyo wajjin walitti nu buusa waan ta'eef kanarraa of eeguun baay'ee barbaachisaadha waa'ee darbaa darbootiin dhufuusa waa tokko itti daballee yaada keenya cimsachaa deemna inni sadaffaan obboleessa Yaaqoob Yihudaa kan jedhamu jechanni kitaaba isaa irratti dubbate jira obboleessa Yaaqoob Yihudaa jedha kitaaba isaa amma waa'ee kitaaba kanaa yoo laalle irra isaa keessa kan nama jaa'ibu barsiifata yookaan immoo aadaa saba Israa'eel wajjin kitaaba raqee wal qabatudha yaada tokko yoo caqasne iddoo kana bara sana Israa'eel diyaabiloos waliin waa'ee reeffamuusee yookaan waa'ee foomuusee wal falmii taasisaniidha akkamitti wal falmii taasisan gaafa jennu Museen du'eera eessatti akka awwaalame garuu sabni Israa'eel hin beekane tulluu maalirratti akka hin awwaalame manni amantaa keenya garuu seenaadhaan qabdi barsiifataan qabdi. Otoo kana ta'ee jiru Israa'eel bara tokko baay'ee dhiphatan Museen gaafa inni lafarra jiru itti qoosu gaafa inni isaan barsiisu yaada isaan fudhatan iddoo iddootti cubbuu hojjetanii dheekkamsi waaqayyoo battalumaan gaafa isaan qaqqabu immoo Musee nu biraati badiin hin dhibu nuti balleessaa ni ejjenna araarri kan jiru harka waaqayyo keessadha arras nu duraa kan nuti qabnu namni waaqayyo wajjin dubbate tokkoon tokkoon rakkoo keenyaaf fala nuu kaa'u furmaata nuu kaa'u sidha meera qikaamee waaqa dura dhaabbadhu waaqa kee dura dhaabbadhu waaqayyo siin si dhagaha kadhaa kee siin fudhata araarsummaa keessa hojiitti ni hiika waaqayyo raqime maaloo banne dhumne gaafa isaan jedhan immoo Museen naqee fuula waaqayyootti boo'a yeroo tokko yaadannaa yoo ta'e maaloo saba kana immoo balleessitu saba kana amma fixxu anaan galmee jireenyaarraa na haqi jedhee Museen waaqayyoon kadhateera
barsiisa gaariin kan karaa jireenyaa namatti agarsiisu hoolota isaaf lubbuu isaa dabarsee laata. Hoolota isaaf niin dhimma waa'een baduun hoolota isaa, waa'een nyaatamuun hoolota isaa, akkasumas gidiraa dhiphina balaa saba isaa irra ga'uuf waaqayyoon kadhachuu duuban jiru. Isa booda ammas Museen naqee gara waaqayyootti boo'e. Waaqayyoo garuu waa'ee saba sanaa gaafa inni dubbatu, hammeenya saba sanaa gaafa inni kaasu, Musee waa tokko jedhe. Egaa erga kana goota ta'e waaqayyo maaloo anaan galmee jireenyaa irraa na haqi jedhee kadhateera. Gaafa inni kana kadhatu waaqayyo garuu Museetti garaa hin jabaatu. Harka Musee keessaan saba Israa'eliif araarri taasifamu waan addaati. Dhiifatamni taasifamu waan addaati. Sababni Israa'el ni fayye. Isa booda Museen gaafa boqotu garuu kaleessa mannaan saba Israa'eliif roobaa ture. Gaafa isaan rakkatan bira ga'ee jajjabeessaa ture. Isaan cimsaa ture. Gorsaa ture. Nama akkasii duraa dhabe Israa'el hin gadde. Otoo gaddaa jiranii seexanni itti mul'ate maal jedhe kottaa lafatti Museen awwaalame ani beeka. Bakka awwaala isaan isin geessan haxxanii iddoo awwaala isaatti waaqeffattu lafa reeffi Musee jiru annan beeka jedheeti. Diyaabiloos yeroo saba Israa'eliin fuudhee deemu qulqulluun Miikaa'el hangafni ergamootaa qulqulluun Miikaa'el itti mul'atee gaafanni seexana kana ifatu seexanni kun isa duraati urkee deemeedha hin badeedha. Asirratti wanti nuti kaasuu barbaanne seenaa kana gadi fageenyaan keessa seenuudhaaf miti. Ka'umsi keenya darbaa darboon maalin akka inni fakkaatu ilaallu. Yaaqoob obboleessa isaa kan ture Yihudaanii seera dhabrootaa gadi fageenyaan beeka waan ta'eef waa'ee bara sana Israa'el reeffa Musee waaqeffachuudhaaf akka isaan deeman deemuudhaaf akka isaan qophaa'an kanas immoo seexanni karaa irra buusee karan taan irra fuudhaa yeroo inni deemu ergamaan Waaqayyoo qulqulluun Miikaa'el kaleessa gaafa isaan galaana Yordaanosiin ce'an gaafa isaan biyya Misir keessaa ba'an saba Israa'eliin eegaa kan ture ergamaan Waaqayyoo isaan jajjabeessaa ture sun arras isaan bira gore harka diinaa harka harka seexana harka akka inni baase caqasee ni barreessa iddoo kanatti. Eessaa dhufe kun? Kakuumoo fa'aa keessa yoo ilaalle hin jiru. Haa ta'u malee waan hin jirreef hin jiru jedhanii bara sana duukaa bu'oonni bira hin dabarre. Amma yaaddoo guddaan kan koo kan keessan iddoo kanatti kana. Wanti anaaf isinitti bitaa seene yoo jiraate kana. Bara sana duukaa bu'oonni lakki kun hin jiru hin barreeffamne jedhanii hin dabarre. Waan of harkaa qaban hojii waaqayyoo isa qulqulluu, hojii waaqayyoo isa dhugaa. Karaa ergamaa waaqayyoo waan inni hojjete bara sana akka inni saba Israa'eliin ergamaa waaqayyoo baraare kana hundumaa Yaaqoob obboleessi isaa Yihudaan tokko otoo hambisiin ergaa kana barreessanii arganna iddoo sanarraati. Yeroo tokko tokko gaaffin ka'e gaafa falmii gaggeessinu iyyuu lakki kitaabni qulqulluun 66 qofa miti. Yoo ergaa Yaaqoob obboleessa Yihudaa obboleessa Yaaqoob ergaa isaa kana dabalattanii fudhattan. Yaadanni kaasu kana dabalattanii yoo fudhattan kitaaba 67 ta'a yaada jedhuun falmii taasisna. Kun maaliif jedhame gaafa jennu waa'ee kitaaba Henookitti nu geessa waan ta'eef. Henook keessas waa'ee inni caqasee barreesse waa baay'een jira. Arra kitaabni Henook 81 lakkaa'ama malee 66 lakkaa'amu. Garuu gama tokkoon harkifamee dhufe kitaaba 66 keessa jira. Maaliif obboleessa Yaaqoob Yihudaa kitaaba inni barreesse namni dubbise kitaaba Henook argachuudhaaf fagoo hin deemu. Itoo sanarraati argachuu ni danda'a. Haa ta'u malee kitaabni Henook hin jiru jedhee Yihudaan bira hin dabarre barreesseera. Darbaa darboo bara sana ture hundumaa anaaf isiniif caqasee akka nuti irraa barannuuf waan baay'ee kaa'ee darbeera. Kanaaf egaa arras darbaa darboo mana amantaa keessatti hiika guddaa qabaa, seenaa guddaa qabaa, kan anis waan baay'een darbeenu qaqqabeera jettee bataskaanni keenya kan isheen barsiistu kanaaf. Egaa walumaa gala jechi darbaa darboo jedhu kun keessumaa sirna mana amantaa keenyaaf shoora inni argamsiise hedduudha. Waa baay'eedha. Nuti xiqqoo ishee tuqne haala yeroo irraa kan ka'e gabaabsine malee waan baay'ee bal'isanii ilaaluu ni danda'ama. Waa baay'ee caqasuu ni danda'ama. Isa hafe immoo beektota naannoo keenya jiran gaafannee yaada keenya bal'ifannee barumsa gahaa kana irratti argannee amantii keenyaan jabaannee cimnee akka dhaabbannu waaqayyo hunda keenya nu gargaaru. Waaqa nu barsiiseef galanni bara baraan isaaf haa ta'u.
Barum sarra debini dufnir persisa kenyaf waqayun sagale trenya sana dagesus nutisim mo kambaranin frigare argamsisni altumotu mawaqayu akatanuf waqayun hunduma kenyano hagargar qopile harraf qabanni dyanni kana fakkata turi torbani mo qopile kan protein ka walit debinuta yade yo qabatten karate so kenya akasumas wadre kenya targamudan nungawni dandesu kanettan sudani mo sagantana fana mara kanetti fofuta ebbi abba jalalli ilma tokumana fura qulqullu sugnif ararri hada kenya dubro mariam ebbi tolota qulqullota hunde kenya rahabulu